Dhagayama. Bismillah walhamdulillah wassalaatu wassalaamu alaa rasuulihi al-amiin wa alaa aalihi wa ashaabihi ajma'iin. Obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala gandi irra jirru kuni ganda gartee addunyaa akka ta'e beekuu namni hundinuu shakkii malee ni beeka. Gandi addunyaa kun mazra'atul aakhira, gartee addunyaan tun gartee oomisha guyyaa boruuti. Boru gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yawmul jazaa, guyyaa gartee galata yookaan mindaa Rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala ittiin ilmi namaa argatu. Obboleeyyan kiyya, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Arra ni facaafatta, boru guyyaa haammattu jechuudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama waan gaggaarii dalage, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hojii isaa jalaa hin balleessu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuun jaa. Rabbiin Quraana keessa maal jaa? ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة. Gartee namnummaan gartee hojii gaggaarii nabiyyiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala nabiyyoonni itti ajaje, dhiira haa taatu, dubartii haa taatu, haala inni gartee amanaa gartee karaa nabii sallallahu alaihi wasallam amantii tana jala butamaa ta'ee deemuun gartee فأولئك يدخلون الجنة, warri sun gartee namoonni akkanaa kun jannata Rabbi subhaanahu wa ta'ala seenan jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf hima. Gartee bakka biraatittis من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن gartee فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Dhiira tahii, dubartii tahii, namni amantii tana hordofee khayrii, waan gaggaarii bareedduu dalage, dalagaa inni dalage tana gartee ibaadaa xixiqqoo tana daran gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala jannata guddaa saniin isa badhaafna jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Duba obboleeyyan kiyya, warra khayrii hojjetu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anaa fi isinillee haa godhu. Waan inni irraa haasa'u deemu, obboleeyyan kiyya, ilmi namaa hundinuu kana ni qaba. Dhiira tahii, dubartii tahii, namni waan kanaan hin deemne hin jiru. Obboleeyyan kiyya, namni gartee waanni kun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni'imaa Rabbi biraa taate, akkasuma gartee fitnaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irra hedduu dargaggeessa keenya imtihaana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan godhaa jiru. Gartee mee hundi keessanuu kan amman hordofaa jiru ka jawwaala hin qabne hin jiru. Feetu Samsungii ta'e, feetu iPhoneii ta'e, feetu LG ta'e, feetu gartee maal jedhanii maqaa adda addaa itti haa baasanii, namni gartee jawwaala kana hin qabne hin jiru. Akkasumatti illee namni aappii asirratti gartee downloadii godhatee gartee gabbuufatee hin deemne hin jiru. Obboleeyyan kiyya, mee arra ifa haa qorannu. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, telefoonni kun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qananii gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuu kanne. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala deebi'ee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fitnaa irra hedduu keenya dargaggeessa keenya godhaati jira. Obboleeyyan kiyya, ni'imaa isaatii sirraa hasoyna, rakkina inni gartee hawaasa kana keessaan gehaa jiru halkanii guyyaa sanis insha Allahu ta'ala yoo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu laaffise irraa hasoyna. Obboleeyyan kiyya, mee namni hundi telefoona keessan waan itti fayyadamaa jiru ilmi namaa, بل الإنسان على نفسه بصيرة jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ilmi namaa lubbuu isaa tana gartee beekaadha. Gartee namni isarra beeku Rabbii gaditti hin jiru. Obboleeyyan kiyya, gartee lubbuu tee dhibbarraa dhibbatti sumaa beeku. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, jawwaala kana namni hin qabne hin jiru. Maaliin itti dalagaa jirra? Maal itti oomishaa jirra? Maaltu keessa jira? Atuu ni beekta. Gartee waan gartee wal gaafatanii miti. Duuba insha Allahu ta'ala, obboleeyyan kiyya, gartee sagantaa tan ittiin seenuun duratti ilmi namaa hedduun jawwaalli kun akkanumatti kan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala uumamee itti dawwalannee gartee akkanumatti itti haasoynee dhiifumse gartee sanii miti dubbiin. Obboleeyyan kiyya, waan ati asirra dalagattu eega ati duutellee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qabrii ta'e keessatti immaa khayr wa immaa sharri eega taate si dhaqqabdi, itti qixaatamte, itti adabamte. San cufa irraa haasoyna. Hojii ati hin dalagin, hojii ati gartee dalaguutu hin jira dhiiftee addunyaarraa biraa deemte, waan kanaan itti qixaaxamta qabrii keessatti إلى يوم يبعثون, ilaa hanga guyyaa dirree maashar dhaabbattutti. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba gartee teknooloojiin akka ni'imaa Rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala taates beeka, gariidhaaf akka fitnaa taates beeka. Duuba obboleeyyan kiyya, gartee yaani dalagaa gartee waan gartee zamana kan as keessatti deemaa jirus akka alaamaa qiyaamaatti irraa ta'es, obboleeyyan kiyya, obboleessa kiyya, beeka. Duuba obboleeyyan kiyya, gartee yaani addunyaa tan irraa ni deemna, hundi keenya asirratti hin hafnu. Gartee أفإن مت فهم الخالدون nabi Muhammadinuu jaa. Zamana gartee teknooloojiin jawwaalli kun hin jirre ummanni gartee numa jiraate. Zamana telefoonni hin jirrees numa jiraatan. Zamana networkiin hin jiraannes numa jiraatan. Zamana gartee maal jettaniin gaa kunoo kanaas Zamana gartee yaani maali kun zamana feesbuukiin hin jirrees numa jiraatan, ummanni jiraatan. Ilmi namaa nyaataa fi dhugaatii malee hin jiraatu, walaakin telefoonaa fi feesbuukii fi iimoo fi wasaappii fi telegiraam malees ilmi namaa ni jiraata. Kana namni akkasii yookaan hin jiraatu jee, bilaa shakka namni kun gartee Rabbi irra subhaanahu wa ta'aalaa kijiba kaa'e. Duuba obboleeyyan kiyya, saniif duuba obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ni'imaa tana cufa irraa nu gaafata. Waan asirra download goote hunda irraa si gaafata. Maal jaan gartee? الموت باب وكل الناس داخله. Gartee duuti tun hulaadha, akka hulaa mana takkaa mana kan kee yeroo hunda seentu, balbala gartee san gartee namni hundi seenu, namni hundi seenuuf ta'a duuti. Akkas jaan gartee shaa'ireen gartee الموت باب وكل الناس داخله. Gartee duuti tun gartee akka fakkeenya hulaati, ilmi namaa hundinuu seenuuf deema je'eeti gartee obboleeyyan kiyya dubbate. Duuba obboleeyyan kiyya, waan feesbuukii jaamu kana iddikti akka haraaraa timboo daran gartee waan namattees feesbuukii kana, obboleeyyan kiyya. Feesbuukii gartee Facebook jaaniin gartee kana gartee ka ilmi namaa qiyaamaa gartee mushkilaa itti arguu jiru. Duuba kana jecha, obboleeyyan kiyya, fitinaan zamana keenyaa gartee, obboleeyyan kiyya, fitinaan gartee guddoo fitinaa jawwaalaati. Akkasumatti kennaa hibaa gift baanan sani telefoonni ammaas, obboleeyyan kiyya, gartee teknooloojiin gartee, obboleeyyan kiyya, badduu miti. Gartee akkaataa ilmi namaa itti fayyadamuu malee teknooloojiin haraamii miti, badduu miti. Ilma namaatiitu ofirratti haraam godha, wa immaa gartee ofirratti haraam godhe, wa immaa kheyrii itti hojjeta. Gartee fakkeenyaaf TV jedhamu kana, telefoona jennus, feesbuukii jennu, waanuma social media kana hundaa'u fakkeenyaaf yoo fudhanne, TV halkanii guyyaa movie itti ilaaltu, musalsalaata itti ilaaltu, movie babbadaa, waan ququllaa, waanuma adda addaa itti ilaaltu, kuni gartee yeroo san TV namticha kanarratti haraam ta'a, obboleeyyan kiyya, gartee hanqee inni jijjiiru jechuudha. Telefoonaas yoo ati ittuma nama hammatte, yoo ittuma jana jana goote, yoo numa suuruma itti maxxansite, itti nama arrabsite, waanuma hin taane share itti goote, feesbuukiin keetis yeroo kana haraam ta'a hanqa ati jijjiiramtu. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Ummata tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jijjiiru hanqa ahwaala waan isaan irra jiraniif jijjiiranitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin jijjiiru. Teknooloojiin takkaa jawwaalli kun Rabbi biraahi subhaanahu wa ta'ala nuu ta'e. Rabbiin waan dachii keessa jiraa fi samii keessa jirtu hunda isaatu, obboleeyyan kiyya, nuu uume. Waanuma hundaa gartee akkaataa ilmi namaa itti fayyaduutu gartee isarratti badii waan gartee fofokkottuu ta'a malee, teknooloojiin tun kannaa akka taate beekuu qabdan, obboleeyyan kiyya. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu gaafata. Fakkeenyaaf mee waa isin himu. Yeroo hunda namni gartee yaani haraami moo halaalii jechaa oola. Waan haraamii fi waan babbadduu hunda ilmi namaa, namni musliman ta'in hunda isaatu ni beeka. Fakkeenyaaf waan akka zinaa dhokaysee namarraa dalaga dalaga, yoo hawaa hatuu taates dhokoteeti hata. Gartee ilmi namaa fixira akkanumatti ni beeka jechuun waan babbadduu cufa qalbiin namaa sunu ni beeyti. Duuba obboleeyyan kiyya, maal jaan? Yoo telefoona kana guyyatti gartee, obboleeyyan, yoo ofirraa achi keeyse, free time gartee yeroo gartee taraahaa, yeroo gartee firiidhaa, yeroo gartee sa'a 3, 4, 5 gartee argatta jaan, gartee waan kana yoo ofirraa achi keeyse, gartee namni halkanii guyyaa telefoona kanaan addan ba'u fitinaa ajaa'iba. Halkan bakka hirribaa jira, guyyaa waliin deema, bakka dalagaa waliin oola, bakka hundattuu gartee ilma namaa addaan hin ba'u. Ajiib! Gartee qalbiin isaa tun xumaaninaa hin argattu. Maaliif jennaan, gartee wal fudhatee ni jira. Gartee teknooloojii waan kanaan wal fudhatee busyf godhee namni hundinuu waanuma jaalatuun busyf godha. Tokko Quraanaan adda ba'uun fadhu, ibaadaan adda ba'uun fadhu, masjidaan adda ba'uun fadhu. Gartee fitinaan waan kanaa bakka waliin hin gahin hin qabu. Mana nama hundaa jawwaalli kun gartee seeneeti jira, obboleeyyan kiyya. Yoo nuti if sirreessine malee, ifiif harka keenyaan fibbinne, ifiif gartee itti hojjechaa jirra. Ifumaa fi gartee waan kana sirreessuu qabna, obboleeyyan. Namni takka takka dhufee malaayikaan gabbu'ee sirreessi hin jiru, hin jiru. Obboleeyyan kiyya, obboleettii tiyya, ni'imaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hedduudha nu badhaase. Fakkeenyaaf yaani akkuma gartee TVs yoo fudhanne, gartee ifiif mana fidattee waan babbaddu ilmaan itti garsiifta, waan hin taane itti garsiifta jechuudha. Yoo waan kheyriitiif mana keesse, gartee tun ni'imaadha, maasha Allah. Fakkeenyaaf akkuma ableeti, ableenis akkuma namtichi abbaan itti fayyadame. Ableeni beektaniimi? Gartee ablee itti ciratan tana, gartee maal jettaniin gaa, cuubee abluma tana gartee san namni nyaataan itti ciratta. Maaliin itti ciratta yoo ableen hin jiraanne? Akkasi jechuudha. Gartee jawwaalli telefoonni kunis akkasi, akka ati itti fayyadamtu. Santu laalama. Ablee sana namaan hin ajjeessu jettee, ifiin hin ajjeessu jettees ni dandeessa, if godhuu dandeessa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkasuma hin godhini gartee obboleeyyan kiyya. Saniif akka ableeti waanni kunis beekuu qabdanii, akka gartee cubee billawa sayfiiti. Ifiin galaafatta, namaanillee galaafatta yeroo garii gartee sani jechuun. Akkuma abbaan itti fayyadame teknooloojiin ablee, maasha Allah, wayin itti qalatta, horiidhaan itti qalatta, gartee foon lukkuun itti qalatta, waan adda addaatiin ciratta, akkasuma jechuudha. Jawwaalli kunis akkasuma jechuudha. Yoo maatii teetti dubbiste, aalii tee, maasha Allah, ka fageenya fagoo jirutti salaamtee, kheyrii walitti ergitee, bakka ilmaan kee siif hin dhaqqabne gartee waan kun sii dhaqqabe ergattee, obboleeyyan kiyya, manuma kee siree irra teessee waan akkanaati jechuudha. Sani malee waan babbaduu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, Nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin jaalanne ilmi namaa ittiin fayyadamaa jira gartee. Nuti akkamitti itti fayyadamaa jirraa waa'ee telefoonaa kanarraa yoo jennee wal gaafanne, halkanii guyyaa Facebook irratti waan maxxansaa jirru telefoona kanaani. Telefoonni ifiif hin maxxansu, atiitu maxxansa. Sababaa itti taatee gartee ifiif dhayxee post goota, ifiif irra barreessita, ifiif live irra deemta, ifiif share irra goota, ifiif comment irra goota, dhayxee telefoona kee, Facebookii kee, waanuma hundaa gara hundaan. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, nuti suuruma irra maxxansuu gartee, waan gartee maal nyaata nyaachaa jirru gartee irra maxxansuu, sirba adda addaa irra maxxansuu. Mee Quraani Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa addunyaa tanatti nuu buuse, kana biyyin sallallahu alaihi wasallam gartee isin keessattiin dhiisee jira je gartee, ifaa lama gartee namni kanarraa gore jallatu gartee, kitaabullahi wa sunnatii jee, kana nuti maxxansaa jirraa? Obboleeyyan kiyya, tana ifaa gaafannu. Halkanii guyyaa gartee Facebookii telefoona kanaa qaba, gartee Snapchatii kanaatu qaba, YouTubeii kanaa qaba, Telegrama kanaatu qaba, gartee WhatsAppii kanaatu qaba, phone callii telefoona walitti dawwala kanaatu qaba, waan gartee hangana hin jaa'amne kan kana fakkaatu hunda telefoonni kun if keessaa qaba. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, duuba akkamitti itti fayyadamaa jirraa? Anaa fi ati if gaafachuun dirqama ta'a. Obboleeyyan kiyya, teknooloojiin maashaallah ni'imaadha. Ni'imaan jawwaalaa gartee guddoodha gartee, akkasumatti illee fitinaan isaa kan zamana keenyaa akka malee guddoodha. Waa meeqamee asirraa qabdaa gartee asirratti gabbuufattee waan itti qabdu? Quraanaa irra heddummaatamoo, hadiisaa irra heddummaatamoo, gartee movie Hindiiti moo, deebii gartee ka Ingiliffaati moo, ka Amaariffaati moo, ka Arabiffaati? Kanaatummaan qoradhu, qulqulleessi osoo lubbuu si keessaa baasanii. Obboleessi kiyyaa, obboleettii, asirraa hin deemne, mee waan akkamtuutu keessa jira? Qur'aana Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa sanii fi hadiisa mookamtu irra heddummaataa jawwaala kana keessa? Atummaan itti laalii, obboleessa kiyya, yaa obboleettiyya. Mee laala, yeroo garii nama waliin galtu, saahiba kee haa ta'u, fira kee haa ta'u, obboleettii ta'u, obboleessatti hin kanu raqma sirrii itti godhatee, passwordii gartee secret numberii itti godhatee yoon hin fayyadamne sitti hin kanu, li'annahu waan Rabbii fi subhaanahu wa ta'aalaa nabii gartee nabiyyiin hin jaalanne keessa guutu, suuraa ququllaa, waan babarreeffama adda addaa. Namni osoo as keessaa waan ni gartee yaani boqotu hin jiranne jawwaala caadii kana akkanumas kanna in shakka addaan hin bahuun qabatee deeman. Guyyaa ati dhiiftee biraa deemtutu dhufa, yaa obboleessa kiyyaa, obboleettii tiyya. Jawwaala kana san dhiisii, maatii tee dhiiftee deemta gartee. Kana waan ilmi namaa tolche dhiisi, ruuhee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tolcheehu addunyaa kanarraa ni deemti. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, waan asirratti downloadii goonu hundaa'u haalaalluun isiniin jaa. Gariin gartee yaani azaana gartee irra guuttatee, alarmii irra guuttatee salaata ittiin kaa, gariin gartee muhaadaraa irra dhaggeeffata, gariin liveii waan adda addaa irra dhaggeeffata, gariinis akkanumatti faallaa kanaati. Obboleeyyan kiyya, waan gartee maa anzalallahu bihaa min sultaan sirba irratti maxxansa gartee kam gartee irra maxxanseeni deebee irra download godhatee, guyyuma bitateerraa chipsii gartee memory itti guuttata. Saniif bakka gartee maal jettanii mana kompiitaraa dhaqeeti itti holara muuziqaa adda addaa kamtu irra fokkotaadhaan, duuba halkanii guyyaa dhaggeeffachaa bula. Obboleeyyan kiyya, kasaaraan tanaa achi hin jirtu. Obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, gartee beeki telefoonuma kanaan gartee, obboleessa kiyya, obbole, telefoonuma kanaan mee yoonii fi gartee sa'aa halkan gartee salaata subii dura takka, wasaxul leyli akka biyya teenyaa, halkan walakkaa telefoonni yoo dhaame, yoo dhahome, mee waan akkam jettee yaadde, obboleessa kiyya? Telefoonni san akbaara gaariidha moo akbaara badaadha moo haasawa babbareeda si himuu deemu moo maalii gartee? Yani yeroo takkaa hin dhawwin telefoona si bilbilan halkanii guyyaa jalaa kaaftee oduu gartee hamtuu Gartee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun namni jedhus tanumaan sitti himan. Guyyaa tokko telefoonni kun dawwalamuuf ta'a. Ati asumarra teessee gartee nama du'ee fi kaan maxxansitee, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, eenyu du'e, biyya sanatti, biyya tanatti, fira kiyyaa fi maatii kiyyarra, hawaasa kiyyarraa jettee maxxansitee laaltee bira kutta. Guyyaa tokko akkanuma si laaluu ta'an atis, obboleessa kiyyaa, obboleettii tiyya gartee. Maaliif jennaan, gartee guyyaa tokko telefoonni kun ni dawwalama. Gartee dawwalamee, gartee ummu fulaan, abu fulaan, fulaan, fulaan binti fulaana takkanaa tun duutee, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun telefoona kanaan walitti himuu maxxansuun hin haftu, obboleeyyan kiyya. Eega ati duute, guyyaa ati duute booda telefoonni ati harkaa qabdu kunis ka duraan akkana jiru cufame jechuudha. Raqmii ta'e nama biraa fudhata. Namni biraa itti fayyadama. Gartee takkaa maatii ta'etti fayyadama, takkaa nama fedhee bitatee itti fayyadama. Feesbuukiin keetis cufame, Instagram keetis cufame, Snapchatiin keetis cufamte, FB'n kee cufame, Imoon kee cufame, Telegramni kee cufame, WhatsAppiin kee cufame, gaa hunda maqaa isii dha'uu hin dandeenye, hundi isii cufame. Guyyaa ati duute cufamtee jirti galmeen ta'e. Ammoo akkasuma waliin ka cufamte waan ati asirra maxxansitee namni share waliin godhee waliin gee hunda maasiyaa fi khayriin sirratti deemti, yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Guyyaa tokko gartee itti azabamuuf jiraatta, itti qixaaxamuuf jiraatta, irraa gaafamta. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa si gaafata. Fuula ilma namaa yoo gartee waajjira tokko dheynu qophooynee dheynaaf gartee waan isaan nurraa barbaachisan. Fuula Rabbii dhaabbachuuf deemtu, gaafii interview Rabbiin si godhuu deemu san, namni tokko yoo UN bira kan dhaqu taate, gartee gara biyya lammaffaa sadaffaa kan deemu taate, qophaa'ee case qopheeffatee dhaqeeti himata jechuudha. Duuba fuula Rabbii dhaabbachuu deemna. Namni jannata akkanuma seenaa? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beynaka wa beyna Allaahi, gartee osoo turjumaanni hin jirre, masaabaloon hin jirre, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala si gaafachuuf ta'a, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Eega addunyaarraa deemte hin gartee yaa Rabbi, addunyaa irratti na deebisi, gartee Feesbuukii kiyya kana akkanattiin login godhee dhaqeetiin gartee irraa delete godha, la'allii a'malu saalihan fiimaa tarakt. Kallaa, innahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa. Malaayikaan achitti labdee waa takka jechuma namni kana jedhu malee gartee addunyaarra deebi'uun hin jirtu. Gartee eega namni du'e addunyaarra dhufu. Duuba Facebook kana dhuftee ati wal qixxeessuu hin dandeessu, obboleessoo, yaa obboleessa kiyya. Tana jechuun jawwaalli fitinaan zamana keenyaa kana hajaarsaa jaartiin itti addaan baatu kana, hagartee ilma namaa warra kijibuun kana, haduula warra kaasuun kana, obboleessa kiyya, hagartee namni itti janaajanuun kana, ha kheyriitti maxxansuun kana, waan cufti asuma keessa wali qabamtee jirti. Zamana keenya kana fitinaan guddoon ilma namaa kan gartee dargaggeessa keenya bira taate kanuma. Live kanarra deemee wal arrabsa. Live kanarra deemteeti gartee sirba irra gallakkiftee, kottaa gamee ammas haraami ja'a gaa itti barsanuu sirba irra kaaya, haraami ja'a waan jettan ja'a, ammas maal jedhan, itti mudii, itti himi. Gartee qishnaadha Rabbitti subhaanahu wa ta'ala irra godhanii waan Rabbiin haraama irra godhee isaan halaal godhatanii dhaggeeffatan. Rabbiilleen subhaanahu wa ta'ala, wallaahu yastahzi'u bihim wayamudduhum fi xughyaanihim ya'mahuun. Baru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi jahannama akkanuma si dhiiseeti sitti booya, obboleessa kiyya. Subhaanallah, oduu adda addaa kanaan dhaggeeffata. Akhbaara Aljaziira feetu, MNG feetu, qanaa adda addaa waa hunda kanumaan dhaggeeffata. Jawwaala kanarra jirti, obboleeyyan kiyya. Saniif namni jawwaala ofirraa achi kaa'ee ja'an nagee harkate ja'an, sa'aa 5, sa'aa 6 akkana tan nagiya free time tabaanan san argata namni. Waan na ajaa'ibsu takka yaani namaan arge, gartee nama bakka dalagaa yoo telefoona mana dhiisee deeme, bakka dalagaatirraa waswaasee guyyaa san xumaa'inaan argatu, akkana tashwiishata. Maali yoo ta'in, jawwaala telefoonaa mana dhiisee birli'annoo waggaa takka sa'aa 24 sa'a addaan boo qab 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 godhaa miti, telefoonaan deemee manaa fixatu. Ajiib, fageenya sa'aa meeqa makiina ofee waan akkanaa tanaa jira. Yoo ammaas bakka dalagaa lafa Suudii tanatti dubartiinis mana maadaamii, naam, mana maadaamii gartee bakka networkiin takka, yaani maal jettan, networkiin intarneetiin hin jirre hin dalaytu. Gariin wal gaafataa, intarneetiin ni jiraahi. Ajiib, subhaanallah. Yaa obboleessoo, waanni waanni kun waanni godhu jiru qabeenya keenya fixee, waqtii teenya fixee, hirriiba nu dhorkee, ija nu dhorkee, gurra nu dhorkaa jira. Subhaanallah, gartee intarneetiin hin jiru, bakka intarneetiin hin jirre hin dalagadhu jetti. Isinis yoo kan gartee akka tasaa dheeyxullee taate, gartee bakka san gartee guyyaa tokko akka yoomiyyaa dalaydee biraa deemti. Subhaanallah, li'ajli gartee yaani shabakaa shaa wartee waanni gartee networkiin hin jirreef ganda sanii deemte. Adeeroo, lubbuun gartee sin duutu. Dalagadhu, qabeenya walii qabadhu, maallaqa itti baaftee, waqtii ta'e hirriba si dhorkee, halkan taa'aa bultee waan kanarraa deebi almaas gartee dalagaa namaatti illee balleessite, obboleessa kiyya, obboleettii. Waanni kun waan inni nu godhaa jiru fi irra waan inni nu godhee fi nu godhe kamtu irra hedduu isinummaan itti murteessa. Gariif maasha Allah godhaa jira, gariif qananiidha, gariif fitina. Jawwaalli fitinaa zamana keenyaa gurguddoo akka ta'e beeki, yaa obboleessa kiyya. Duuti ni dhufti guyyaa tokko, jawwaaluma kanaan gartee yaani abalu du'e, abuu fulaan du'e, ustaanni kanaa du'e, sheeyni kanaa du'e, kanumaan dhageessan, Facebook maharraan dhageessu teessan, akkasuma keessanillee gartee dhageessu teessan. Namni nama du'aa gartee gaggeessu, yaani awwaalu, sanduuqa nama du'aa tolchu jedhan, gartee wasaasaarra namaan deemu ka du'e hin se'u jedhan. Warri Facebook irraa kunis kan gartee waan adda addaa post godhu, du'a namaa adda addaa post godhu, kan du'e hin se'u. Obboleeyyan kiyya, akkasi akka ableeti waan kun. Akkumaan isiniin jee, akka ati itti fayyadamtu. Ableen nyaataan ciratta, shunkurtiin ciratta, waan adda addaatiin gartee cirattee nyaata bilcheeffattaan. Kunis akkasumas si qaluu jira, obboleessa kiyya, yaa obboleettiiti. Akhiratti agaruuf ta'isa, gartee guyyaa ilmi namaa warra baqatu san agaruuf ta'isa, gartee akkasi jechuudha. Teknooloojiin haraamii miti. Rabbi subhaanahu wa ta'aala isaatu karaa nuu godhe, isaan nuu uume. Wamaa fil ardi, rabbi subhaanahu waan nuti beeynuuf tan beeynellee uume rabbi subhaanahu wa ta'aala. Dur gartee warri gartee faradoo, harree, gaangee fi waan akkanaa yaabbatu, arra xayyaaraa fi markaba, dabbaabaa, makiina adda addaa yaabbannee ceena. Ni'imaa rabbiiti. Waan nuti hin beeyne rabbiin subhaanahu wa ta'aala uume. Tun hundinuu alaamaa qiyaamaati. Biyya ati dhaquu hin dandeenye, biyya addunyaa tana gartee Oromiyaa alaa dubbistaan teessee siruma teetirra ilmoon ati dhaltee waan qas takka siin ajajamu hanqam takka nama gammachiifte. Tokko ooyiruu keessa taa'eetuma, "Assalaamu alaikum yaa hamaalati, yaa hayaa ummu fulaan, akkana akkana hojjaa fi akaafaa kiyya naaf fidi," jedhan. Kaanis bakka dukkaana isaa taa'eetuma waan akkana akkana akkana, meeshaa akkana akkana jee order godhee akkanatti fida. Qananiidha jechuudha, gartee waan akkanaati. Gariin ammoo gartee halkanii guyyaa ciiseetuma gartee gurra if dhukkubsee takkuma wajjin gartee alaan alaa bula, gartee salaata subii dhabee, hirriiba dhabee, dalagaa dhabdee, isa ta'u isa ta'us waan akkanaa tana. Obboleeyyan kiyya, rabbi subhaanahu wa ta'ala guyyaa boruu bara alaa ru'uus innaas rabbi subhaanahu wa ta'ala fadiyaa nama godha. Waan feete rabbi irraa dhokeessitus boru ni baatii jecha. Obboleeyyan kiyya, jawwaalli waan akkanaati. Waan meeqa asirratti gartee waraabnee deemuu jirra, subhaanallah. Movie taatu, waan adda addaa, app adda addaa, YouTube maalitti ilaalla, app quraanaa keenyamee akkanumatti ilaala. Maaltu asirra jira? Kan quraanaati moo, kan hadiisaati moo, gartee waan akkamtu jira? Gartee kan sirba itti godhan, snap maarra jaanin, suuraa ifiin bareechan, waan adda addaa kan hunda irra godhatee namni rabbi subhaanahu wa ta'ala isaa laaffise malee asirra jira. Obboleeyyan kiyya, gariin ka gartee waan salaataa irra godhataa, gariin quraan irra barataa, quraana irra dubbisa, waan akkanaa kan itti godhu ni xiqqaata. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, ni'imaan jawwaalaatii seddu fitnaa isaatii turre hedduu. Obboleeyyan kiyya, harka dhibbarraa dhibbatti isaatu irra hedduudha, obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya. Gariin nama salaataaf hin kaaneetu alarm yoo subii gartee itti ijjite itti "Allahu akbar, Allahu akbar, salaatu khayrun minan nawm" jettuun, takka isiin jettu, takka isaan jettu, hin kaane. Yoo tokko itti bilbile, qab jettee lafaa kaati, isa haasayisiti. Subhaanallah, waan akkanaati. Gaafa teknooloojiin hin jiraanne biitii hundinuu jiraachuu turte. Hawaasni asiin duraatis jiraachuma ture. Gartee yaani waan akkanaa tana hunda, obboleeyyan kiyya, ifirraa laaluun dirqama qabaa jecha. Obboleeyyan kiyya, saniif obboleeyyan kiyya, ni'imaa isaatirraa waan akkasitti waliif dubbanneeti jirra. Garii rakkoo inni qabuutu irra hedduudha. Obboleeyyan kiyya, mee waan ati irra download goote telefoona keetuma atummaan laaladhu, keessa isaa deebi'e. Waan itti laaltu, gartee irratti gabbuufattee jirtu, movie ta'uu, musalsala ta'uu, Hindii, Arabaa, Ingiliffaa ta'uu, hunda kee atummaan keessa laali waan telefoona itti godhaa jirtu. Namni rabbii fi guyyaa qiyaamaatti amane waan hedduudha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tan asiin dura hin jirre tan rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa arra nu argamsiise, akka gartee fakkeenyaaf xayyaara, akka konkolaataa, akka telefoona, akka kompiitara, kana hunda rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nuuf kanne. Gartee fedhu Samsung haa ta'u, fedhu LG haa ta'u, fedhu iPhone haa ta'u, fedhu Hawaii Hawaii moo Hawaii haa ta'u, gartee kana hunda rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qananiif nuuf uume. Rabbiin nu uume, obboleeyyan kiyya, waan irraa tolchan san rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaatu uume. Faranjiin taphaa miti jechuun hin jirtu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaatu uume. Yaani mee gartee ni'imaa telefoonaa gartee manuma kee keessa teessee bakkuma feete, biyyuma feete dhoytu tana, mee atummaan maasha Allah mee qabta akka gammadda, yaa obboleessa kiyya. Yeroo ol fuutee jawwaala telefoona kee ka biyya jirus duwwaa 9, ka gartee biyya biraa jirus, Ameerikaa jirus duwwaa takka takka, kan Saudi Arabiyaa keessa jiru duwwaa 5, gartee duwwaa 6 itti gadi dhahee ol fuudhee haaloo assalaamu alaikum yeroo seenaa jaan, mee hangam takka gammadda? Gartee gaafa dura dhufe san namni hangam takka gammada? Subhaanallah. Saniif gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni'imaa tana cufa duba irraa nu gaafataa. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, shakkii malee irraa nu gaafachuuf ta'a. Gartee yeroo garii ilmaan ati dhaltee hoo maatiin teetoon qas akkasiin argamtu jaan, gartee hanqa jawwaalli si erga ajajamu. Obboleeyyan kiyya, waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatuh. Innaa lillahi. Ni'imaan biraa, obboleeyyan kiyya, kan telefoonaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni Rabbii laaffiseef gartee yoo gartee hadiisa ergamaa sallallahu alaihi wasallam, qur'aana Rabbiitii fi waan gartee adda addaa itti godhata, obboleeyyan kiyya, itti godhata, gartee tola gartee adda addaa kheyriidha itti dhaggeeffata. Gariin waanuma takka waan gartee jawwaalii dhufeefu hin beeku, gartee maasiyaa malee gartee waan telefoonni kun nu dhufe. Ni'imaan isaa hedduudha. Ammoo yeroo ammaa kanatti, obboleeyyan kiyya, waan ilmi namaa itti fayyadamuu jiru gartee telefoon asirraa Feesbuukii irraa taatu, kara gartee iimootiin haa taatu, WhatsAppiin haa taatu, waan ilmi namaa itti godhu jiru waanuma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hin jaalannee fi nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hin jaalanne sani, obboleeyyan kiyya. Gara biraatiin harkuma keetiin maallaqa keetiin bittee, ajiib, azaaba nama bitatu jira. Gartee harkuma isaatiin bitee, harkuma isaatiin bitee, ganamaa fi galgala gartee waanuma Rabbii fi Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hin jaalanne gartee itti gadi guura qabee. Gartee telefoonni kun gosuma lamuma, obboleeyyan kiyya. Takkaa gartee faayidaa itti dalayduu, gartee akhiraa itti gammadda. Takkaa gartee muuziqaa, sirba, waan adda addaa khaxara. Waan kana yoo itti hojjette boru gandi ati itti deemtulleen khaxara ta'a. Obboleessa kiyya, yaa obboleetti tiyya, arra ibsirreessuun dirqama ta'a. Gariitu jiraan agarre, maal jedhan? Gaafa dura telefoonni dhufee networkii gartee qalawu itti godha, isinis tekstii itti godha, innis tekstii itti godha, walii godhanii telefoona siifin deebisan haa deebise walii kananii warraa jijjiirratanii, gartee yeroo mana dhidhaan telefoona gaa haati manaa kaaste, "Salaamu alaikum" akuu jette, "Gabbee as jalaan jira, girgiddaa jalaan jira, akkana akkana akkana" jeen. Gartee nama akkanaa kana lafaallee jira. Gartee isii barbaada, intala sii haadha faa dubbisee, haadhaan "Gabbee, dallee jalaan jira" joon, "Siin eegu jira, amma akkana turta" jaan. Duba waan akkanaati. Kaardii gartee doolaara meeqa, gartee itti riyaala meeqaan itti naqee, obboleessa kiyya, namni gartee halkanii guyyaa gartee ittuma haasawu, ittuma koflaa, ittuma koflu, ittuma gammadu. Addunyaan tana gabaabdu, obboleeyyan kiyya, sanii miti. Haadha ofii itti dubbisu jirraani, haadha teenya tanu dhalte, abbaa keenya, maatii teenya itti dubbisu jirraani, gartee tan biraa ta ajnabiyyi tan "Yaa habiibti", yaa salaam. Mee telefoonni isaa telefoonuma kana gartee "Yaa habiibti, yaa yaa habiibti", subhaanallah, achirra taa'e "Yaa habiibti, yaa ruuhi, yaa qalbi, yaa hayaati, kida kida, yaa baxni" fixee akkas godha. Haadha teenyaa fi abbaa keenyaan takka "Yaa habiibi, yaa ummi, yaa akkana, yaa ruuhi, yaa akkana akkana" jetteeni. Yaa abbaa, ruuheen si keessa jirti. Ruuheen gartee ati "yaa ruuhii" jettu hin jirtu. Namni hundinuu ruuhee takka adda adda qaba. Ruuhee isaa malakul mawtiin nama keessaa fuudha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Waan akkanaati, obboleeyyan kiyya. Guyyuma gartee dura telefoona bitatee, ilmi namaa telefoona oguu bitatee, gartee meemorii guddoo takka fudhatee mana kompiitaraatis geessee qixxib itti godhee itti guuttata. Gartee waan jaalatu itti naa transfer godhaa jaan. Daataa faayila kanarratti gartee muuziqaa taatu, waan adda addaa taatu, sirba haa taatu, movie haa taatu, waan hunda itti naa godhaa je'eeti. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, waan akkanaa tana irraa fagaachuun namni islaama ta'e dirqama. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anaa fi isinillee haa qaceelchu. Waan gartee akkanaa tan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu haa tiisu. Obboleeyyan kiyya, duuti tun ni dhufti. Obboleeyyan kiyya, gartee shakkii malee duuti tun nutti dhufti. Obboleeyyan kiyya, gartee namni du'a barbaadu hin jiru. Du'uu hin barbaaddu, walaakin ni duuta. Gartee du'uu hin feetu, walaakin ni duutaa. Gartee Feesbuukii irra sii taa'u, sii gartee waan haraam dalagu, akkuma feetettuu duuti nama dhufte. Obboleessa kiyya, maallaqa itti baasne, yeroo itti baasne, faayidaa takka malee addunyaa irraa garuu namarraa hin jaalatamtu. Obboleeyyan kiyya, nama islaamaa ta'e gartee, obboleeyyan kiyya, guyyaa tokko, obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, du'atee himuuf ta'an, announcementii godhuuf ta'an, gartee abalu du'ee, guyyaa akkanaa du'ee gartee godhuuf ta'anii, du'a filannoo hin qabdu. Obboleeyyan kiyya, namni hundinuu irra walii galee jira akka du'a tana du'u. Kaafiraa taatu, muslima haa taatu, hundi isaanii beeka. Riskiin Rabbi irraa akka taates ni beeka. Duutiinis Rabbi biraa akka taate nama du'aa qophaa'u hin agartu. Riskiinis Rabbi biraa jee nama tawakkulaa hin agartu, obboleeyyan kiyya. Gartee waan walitti qabde osoo hin duune dura text message keetiin maasiyaa muuziqaa arruma gartee firraa yoo hayxe malee, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala eega dubbiin fokkees nama dhufte gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tooba akkasii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namarraa hin qeebaluu. Obboleeyyan kiyya, yaani gariin garii ta'a hin agarre. Obboleessa kiyya, yaani masjida keessatti illee muuziqaa, yaani ringtone waan irra kaayatanii jira. Sirba yeroo Allahu azzaanni ga'e inni sirbaa sirraa sirba Arabaa taatu, Faranjiyaa taatu, Arabiffaa, Ingiliffaa hunda asirraa taphata. Ka Oromiffaa ta'e sirbi sirbi haraamuma. Obboleeyyan kiyya, Arabiffaa ka fadhe afaan fadhe naa ta'u, gartee masjida keessatti illee waan sirbi kana keessa guutee, haraam guutee, suuraa guutee, waan fofokkottu guutee keessa keessa kaayyatee fuula Rabbii dhaabbata. Subhaanallah! Aboo, haa qulqulleessinu osoo fuula Rabbii subhaanahu wa ta'ala hin dhayne. Jawwaala kana gana namaa sirraa fudhatee gartee itti fayyadamu. Obboleessa kiyya, akka feete taatu, saniif duuti gartee carraa namaa hin kennitu. Itti fayyadamnee addunyaa tanarratti karaa kheyrii fayyadamnee ganda kana irraa haa deemnu waliin jenna. Obboleeyyan kiyya, insha Allahu mawlaa, Rabbi subhaanahu wa ta'ala anaa fi atillee warra kheyrii hojjetu Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Ringtone teenya ta gartee sirba taphattu gizee nama jawwaala namatti dhee akkasitti irraa taphatu sanis haa jijjiirru, waan biraatitti haa jijjiirru. Gartee yaani du'uu hin feenu, walaakin duuti gartee gaarantiidha, gartee dirqama dhufuuf ta'esi. Dulloomeetiin du'aa, akkana toobadhe, hajjii dhaqeetiin du'aa, waan akkana eegas family tiyyaan assalaamu alaikum, bye bye jeetiin akkasitti malaku mawti nafuuti hin hawwin. Gariin garaa keessa isaa jiru du'a. Fakkeenyaaf amma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun, ganduma keenya kanatti haadha gartee ilmoo saddeet sagal qabdu, deebi ulfatu akka ammaas gartee garaa kana keessaa ji'a 8 qabdu waliin duute, konkolaataan dhaawamtee. Obboleeyyan kiyya, waan akkanaa tanaa jira. Gartee ka garaa keessa jirus guyyaa Rabbiin katabe du'a, ka addunyaarra jirus gariin umrii dheerateeti umrii 60, 70, 80 jiraatee du'a. Gariin har'a dhalatee du'a, gariin torbaan tokko taa'ee du'a, ji'a tokko, ama tokko, ama lama, ama sadi, afur, hanquma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaa katame jiraatee. Namni kun hundinuu yeroo adda addaa jiraata, gartee yeroo takkatti namni hin du'u. Akkasitti addunyaa tanarraa deema. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra kheyrii irratti deemu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa godhu. Gartee fitinaa jawwaalaa, fitinaan telefoonaa guddoodha zamana keenya. Obboleeyyan kiyya, waan kheyriitiin itti haa oomishnu. Akkasumatti illee fitinaan feesbuukiidhaatis guddoodha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala warra kheyrii itti dalagee gartee addunyaa tanarraa deemu haa godhu. Warra gartee telefoon irratti hadiisaa fi Qur'aana irra download godhe irratti dhaggeeffatu nu haa godhu. Waan hin taane irratti waqtii fixuun gaarii miti. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu uumeef, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. رب سبحانه وتعالى jinnii fi insi ilma namaa kana akkuma na gabbaraniif malee waan biraatiif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isaan hin uumne nuun jedhe. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nuuf dubbate. Duuba insha Allahu ta'ala gurri keenya, obboleeyyan kiyya, dargaggeessa keenya kan zamana kanaa gurri isaa gariin dubartootaatii fi gartee garii dargaggeessa keenya gurri isaa muuziqaa, ijji isaa gartee movie, arrabni isaa nama arrabsuu, gartee miilli isaatiif harki isaa waan babbadduu karaa waanuma hin taane hin qabachuu, waanuma hin taane hin dhiisuu, gara hin taane hin deemu. Kana malee bu'aa dhabdee jirti. Obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hunda keenyaa nu haa qajeelchu. Guyyaa ati duute telefoonni keetis offline ta'a. Guyyaa ati duute FB'n kee offline ta'a, gartee WhatsAppiin kee offline, Imoon kee offline, Snapchatiin kee offline, Telegramni keetis offline, waanni hundinuu gartee obboleessa kiyya ni dhabama. Gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee waan ati dalagatte da kheyrii asirra sii deemtu akka itti hojjettu san gartee Rabbi irraa subhaanahu wa ta'ala hawwina. Saniif insha Allahu ta'ala jawwaala keessan, telefoona keessan arruma gartee waan irra jiru laalladha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nutis warri arra dhagahee Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee yaa Rabbi dhaqqabsiifne, yaa Rabbi dhaqqabsiifne, yaa Rabbi dhaqqabsiifne, ati ragaa ta'ii gartee hunda keessanuu warra as hin jirres dhaqqabsiisaan. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa nu gaafata. Waanni kun ni'imaadha, akkasumatti illee fitnaa guddoo zamana keenyaa akka ta'e telefoonni yookaan jawwaalli gartee kana tahuu beekaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraayis anarraayis haa jaalatu. Yoonin dogoggore anaa fi shayxaanarraahi, yoonin kan khayrii dubbadhu taate famin Allah. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra khayrii dalagee itti milkaa'u Rabbiin nu haa godhu anaaf isinillee. Wajazaakumullahu khayra jazaa. Nagayaa fi rahmanni nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilaa hanqa guyyaa qiyaamaatitti irratti haa jiraatu jechaadha. Isinis Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra Rabbii subhaanahu wa ta'ala jechaa wal jaalate Akkanatti wali qabame Rabbiin subhaanahu wa ta'ala boru gaaddisa Rahmaan jalatti walitti nu haa qabu. Galatooma, halkan gaarii Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isinaaf haa godhu. Sagantaa tana caaltuun yoo Rabbi jee insha Allahu ta'ala walitti deemina. Addunyaan gartee mazra'atul aakhiraa, gartee ooyiruu oomisha guyyaa boruuti akka taateen dagatinaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hin du'u, jiraataadha. Hayyun laa yamuut, inna rabbaka labil mirsaad. Rabbiin kee gartee riphisee akkanatti ilma namaa kana hunda to'achaa jira. Waan nuti qaqqabannee hojjennuu fi waan dhokeessinee hojjennuu fi waan sirri mul'isnee hawaasa keessatti kophatti illee dalin hunda Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekaadha. Wanni isarraa dhokatu hin jirtu. Fis samaa'i wa fil ardi, lafaa fi samii keessatti illee waan Rabbi irraa dhokatu hin jirtu. Obboleeyyan kiyya, uumaa isa alaa ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiiful khabiir. Sila uumaa inni uume tan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekaa hin taane? Ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Saniif obboleessa kiyya, namni makiinaa tokko tolcheehu gartee makiinaa tana waan isii taha, gartee waan isii balleessa, waan isii miidhaa gartee hunda beeka. Rabbiin illee subhaanahu wa ta'ala waan nu taha, waan nu miidhaa, waan nuuf hin taane Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyoota nu jala ergee karaa nu qaceelche. Akka guyyaa boru Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gartee yaa Rabbi, maaliif waa nutti hin ergin, nama nutti hin ergin akka hin jenneef, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isarratti gartee guyyaa san akka hin alaanalleef, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nabiyyi nu ergee kitaaba nu buuse. Namni kitaaba kanarraa garagale jiruu gartee xiqqaattu jiraata. Namni kana jala deeme ni milkaa'a. Obboleeyyan kiyya, insha Allahu ta'ala warra gartee Rabbiin jannataa nu haa godhu, warra ibiddarraa fagaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala anaaf isinillee haa godhu. Jannanni jannata Rabbiiti. Yudkhilu man yashaa'u fi rahmati, abbaa fedhe rahmata isaa keessa naqa, abbaa fedhe dhorgata. Ammoo nuti karaa nabiyyootaa deemnee hojjechaa, barachaa, Rabbiin sodaachaa jiraachuudha qabnaan isinin jaa. Dhaamsa qalbiirraa gama qalbii isiniif dabarse. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatu. Du'aa'iidhaan akka nu hin daganne. Yeroo biraa walitti deebina. Halkan gaarii, guyyaa gaarii isiniif isaa ta'u. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.